Maammee! Wow wow. Yalla mee nyaata nyaannee dhufna, as hoteela kana deemneeti beelofnee jirra, yaa cinqii dadhabneeti. Galgalas qimaatii bullaa, ganama garaan nama beelaa. Koo mee isin gad deemnee nyaannee dhufnaati, har'a nu danda'uu qabda. This man. Kitaabni kana Jesus. Way maaliin arguu jira? Oh my God. Oh my God. Le monde part en couille. Non, ça dit, j'ai du mal à imaginer. Jesus. Hin nyaannu. Maammee, maammee kootu. Way jamalii namaa muranii bilcheessutti jiranii. Way dhugamoo wayyaaneetu foon Oromoo nyaatu deebi'e. Edaan wanni dhalaan heerumuu diddeef. Edaan dhiirti ammaa tamboon qabdu, kudurroon qabdu, edaan dhiira ammaa edaan magaalatti irraa muranii bilcheessaa jiranii. Kudurroon namaa bilcheeffamee namni nyaataa jira. Diraamaan keenya asuma irratti xumuramaa, akka isin gammachiisu abdii qabna. Diraamolee gaggabaaboo bashannansiisoo ta'an hundaa isiniif qabannee dhiyaanna. Maarra isinis chaanaala Qorataa Teeknoo subscribe gochuun nu jajjabeessa isinii jenna, galatooma.